asham daawwattoota keenya kabajamoo miseensa keenya jaalatamoo akkam nagaa fayyaa jirtu qophiin keenya akkuma itti jira raskoorsii keenya taayippii yookaan step irratti dhaabbanni irratti kan itti fufnu ta'a jechuudha. Namoonni chaanalii keenyaaf haaretatan subscribe like share godhuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Amma gama qophii keenyatti haa dabarru. Okay, akkuma beekamu waa'ee ratio irratti kan dudubbachaa turre jechuudha. Kanaan dura taayippiiwwan ratio irratti bal'inaan laallee turre jechuudha. Activity ratio irratti yookaan efficiency ratio kan jennu jalatti isaanowwan shaniitu jira jechuudha. Isaanowwan shanan kana takka takkaan ilaallee turre jechuudha. Amma garuu financial ratio keessaa isa sadaffaa yookaan isa leverage ratio yookaan irratti dhaabbanne jechuudha. Isa kanarraa kan eegallu ta'a jechuudha. Leverage ratio or leverage solvency and long term debt ratio kan jennudha jechuudha. What is solvency and what is leverage? Jalqaba irratti isaan lamaan kan adda baafachuu qabna jechuudha. The first it is solvency. Solvency it is a firm ability to pay long term debt as they come due. Solvency jechuun dandeettii dhaabbanni tokko jechuudha. Kaampaaniin tokko liqii yeroo dheeraa kana akkuma yeroon isaa ga'een kaffaluudha jechuudha. It is due sum kan jennudha jechuudha. Isa came due yeroo guyyaan gahetti long term asset kan ittiin kaffallu leverage or solvency jennee waamuu dandeenya jechuudha. Inni ta'u leverage it show the degree of indebtedness of a firms. Leverage jechuun sadarkaa liqaa dhaabbanni tokko agarsiisudha jechuudha. Maaliini in percentages percentiidhaan akkam sadarkaa liqaa hagamta akka jee amount isaa kan ilaalu the degree of amount of asset financed from the debt jennee kan ittiin ilaallu leverage jennee addaan baafachuu dandeenya jechuudha. Inni itti aanu there are two types of debt measurement tools. Isaanowwan leverage jala argaman keessaa isaanowwan lamatu jira jechuudha. The first financial leverage ratio and coverage ratio kan jennu kana jechuudha. The financial leverage ratio is measure degree of indebtedness. Inni jalqaba financial or leverage ratio kan jennu kun sadarkaa liqaa kan measure godhudha jechuudha. Liqaan keenya hagamii liqaan irra jiru hagamenne kan ittiin laallu financial leverage jennee waamuu dandeenya jechuudha. Akkaataa ittiin liqiin keenya kun meeqagee meeqatu irratti argama jennee kan ittiin ilaalluudha jechuudha. Leverage kun jechuudha. And the others coverage ratio it measure ability to pay debts. Coverage ratio jechuun dandeettii liqii kana kaffaluu irratti measure goonu jechuudha. Ability to pay dandeettii ittiin kaffaluu dandeenyu kan ittiin ilaallu coverage ratio jennee dalaala jechuudha. The first the financial leverage are it is this can two types. Financial leveraging kunis bakka lamatti kan qoodamudha jechuudha. Financial leveraging the first the debt ratio and the last debt equity ratio jennee adda baafna jechuudha. Debt ratio it is a percent of asset financed through debt. Debt ratio yoo jennu inni kun qabeenya liqiidhaan maallaqaan gargaaramee dhibbeentaadhaan kan ittiin addaan baafnudha jechuudha. Maallaqa irratti dippeend ta'ee deebtii hagamta akkatu nurra jira kan jennee ittiin ilaallu jechuudha. Persentii meeqatu liqiidha jennee kan ittiin adda baafnu debt ratio jennaan jechuudha. Fakkeenya yoo kan laallu ta'u yoo jalqabame formulaan isaa debt ratio equals to total liability over total assets. Qabeenya keenya kan waliigalaatirraa waliigala liqiin irra jiruuf kan yoo hir'u ta'u debt ratio arganna jechuudha. For ABC company years 2000 total liability 1250 and total asset are 4000. Isaan lamaan kana yoo hawwaliif hir'u ta'u persentaa 30.25 liqiin nurra jira jechuudha. Qabeenya keenya kan waliigalaatirraa jechuudha.
debt ratio faayidaan isaa kana jechuudha. Maallaqa keenya total asset keenya keessa liability hagam takkatu jira percentiidhaan kan ittiin madaaludha jechuudha. Yeroo kan ibsinu ta'u amma fakkeenyaaf percentaa 30.25 qabnaa mimma deebisaan keenya creditor have financed ABC about 31 cent of every bir asset. It is obviously implies that owners have financed 68.75% of total assets. Waliigala percentaa dhibba total asset keenyarraa percentaan 30 takka fakkeenyaaf birrii tokkorraa qarshii takka qabnurraa fakkeenyaaf jechuudha. Qarshii takkarraa saantiimni 30 takka haqa namaati yookaan liqii namaati jechuudha. Liqii namni nurratti kennatee nuti waliin dhibba guuttannedha jechuudha. Percentaan nuti haga kaan qabnu garuu percentaa 68 ta'a jechuudha. Percentaa 68 qabna jechuudha. Total asset keenyarraa qabeenyi qulqulluun keenya net assetiin keenya jechuudha. Qabeenyi qulqulluun nuti qabnu 68.75 30 takka 2.5 garuu liqii nurra jiraachuu kan ittiin hubannu total or debt ratio ni dabaafnaa jechuudha. The debt equity ratio inni itti aanu the debt equity ratio kan jennuun kana jechuudha. They express the relationship between the amount of a firm total asset financed by creditor debt and owner's equity. Thus, this ratio reflects the relative claim of creditor and the shareholders against the asset of a firm. Total equity ratio yeroo jennu ratioon kun kapitaala walitti dhufeenya yookaan hariiroo qabeenya waliigalaa yookaan total asset keenyaatii fi total asset keenyaa dhaabbata tokko jidduu jiru ibsuudha jechuudha. Akkasumas kan maallaqaan gargaaramudha jechuudha. Maallaqa fakkeenyaaf abbootiin liqaatii fi abbootiin kapitaalaa irratti walitti dhufeenya isaanii kan ittiin ilaallu haala kanaanidha jechuudha. Okay, formula isaa yoo halaallu ta'u debt equity ratio equals to total liability over stockholder equity ratio dha jechuudha. Qabeenya abbummaa ratioodhaan irraa yeroo liqii nurra jiru irraa hirrifnu jechuudha. Debt equity ratio jennee ilaalla jechuudha. Okay, debt equity ratio kun bal'inaan ilaaluudhaaf fakkeenyaaf asirratti fakkeenya nuuf kannee jira jechuudha. For ABC company years 1250 over 2750 dha jechuudha. Total liability keenya 250 akkasuma stockholder equity keenya 2750 jechuudha. Total or debt equity ratio keenya deebisaan isaa percentiidhaan yoo kaamu percentii 45.45 arganna jechuudha. Percentii 45.45tu debt to equity ratio dha jechuudha. Okay, higher debt equity ratio yoo ta'e fakkeenyaaf liqiin nuti abbummaadhaan kennu tokko yoo kan guddate higher debt equity ratio yoo kan ta'u large proportion of asset financed from debts. Qabeenya keenya kan waliigalaatirraa liqii guddaa baasuu keenya agarsiisa jechuudha. Maaliif higher debt equity ratio waan ta'eef from debita keenya yookaan liqii keenyarraa waan guddaa baasuu keenya agarsiisa jechuudha. Akkasuma decreasing borrowing capacity dandeettiin liqeeffachuu keenyaa ni xiqqaata jechuudha. Walii liqiin nuti argannu ni xiqqaata jechuudha. Maaliif higher debt equity nurra jira jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko har'a birrii 100 sirraa fuudhee liqii san osoo hin kaffalle birrii 200 guyyaa 3 booda dhufee ammas naaf liqeessi yoo sin jee inni kun argachuu ni danda'a yaadumma isinirraa. Gonkuma namni kun liqii isinirraa argachuu hin danda'u jechuudha. Maaliif jalqabaatti sin kaffalle kanarraa kan ka'e decrease borrowing capacity dandeettiin isaaf liqeessuu ni xiqqaata. Maaliif higher debt equity ratio turre jira ka. Inni biraa ammas large cost of debt paid jechuudha. Baasiin inni kaffalu baasii guddaa ta'a jechuudha. Liqii san kaffaluudhaaf
baasii guddaatu itti uumamaa jechuudha. Maaliif baasiin isaa higher debt equity waan ta'eef. Akkasuma possibility of bankruptcy risk irra geessaa jechuudha. Dhiibbaa yookaan rakkoo kaffaluu dadhabuutirra kan gahu ta'a jechuudha. Namni high debt equity ratio kan qabu yoo ta'e jechuudha. Amma isa kanas yoo hallaallu ta'e parsantii 45tu higher debt equity ratio dha. Parsantaa 55 qofa jechuudha. Inni kun baay'ee guddaadha jechuudha. Liqiin liqeeffatame jechuudha. Okay, low debt equity yoo ta'e debt yookaan liqiin liqeeffatame kun xiqqaa yoo ta'e small percentage of asset financed from debts. Liqiin liqeeffanne kan irraa jechuudha. Parsantii xiqqoo asseetii keenya irraa kan kaffallu yookaan parsantii xiqqaadha jechuudha. Kan nuti baafnu jechuudha. Maaliif low debt equity waan ta'eefidha. Inni bira high capacity of the firms we have given borrowed. Akkuma faallaa kaaniiti. Waan nuti liqii xiqqaadhaan ofirraas kaffaluu dandeenyu waan ta'eef liqii xiqqaan kun jechuudha namoota hin dhibneedha jechuudha. Nama kaffaluufis hin dhibneedha. Kanarraa kan ka'e capacity nuti liqii biraa barbaaduudha haayidha jechuudha. Maaliif low debt equity waan qabnuuf jechuudha. Inni biraa low cost of debts. Baasiin qabeenya keenyaaf baafu deebitiidhaaf ni xiqqaate jechuudha. Baasii xiqqaadha baafna jechuudha. Kanarraan debt to equity ratioon ittiin measure goonu haala kanaan jechuudha. The last of leverage ratio are it is coverage ratio. Inni itti aanu coverage ratio kan jennuunidha jechuudha. Coverage ratio is a measure the risk of debt by income statement ratio designed to determine the number of times fixed charges covered by operational profits. Coverage ratio ratio uwwisuus danda'u jechuudha. Akkuma fakkeenya yookaan definition direct isaati jechuudha. Ratioon kun maalidha jechuudha? Balaa liqii reeshoowwan ibsa galii diizaayinii suniin jechuudha safarruudha jechuudha. Kaffaltiin dhaabbataa bu'aa hojiitiin yeroo meeqa akka cover godhuu danda'u cover godhu murteessuuf kanarraa kan ka'uudhaan jechuudha. Galiin isaanii yookaan odeeffannoo ibsa galii keessatti argamu irraa kan measure godhamu jechuudha. Nama kana galii isaatirra dhaabbannee hagam takka akka cover godhuu danda'u liqii kana kan ittiin measure goonu coverage ratio jennaan jechuudha. Akka hagam takka cover godhuu danda'a jennee kan nama saniif shalagnu coverage ratio jennaan jechuudha. Formulaan isaatis akkuma beekamu jechuudha. Coverage ratioon type lama qaba jechuudha. Jalqaba type isaa inni jalqaba time interest earned ratio and fixed charge coverage ratio jennaan jechuudha. Time interest earned ratio yeroo jennu it measure ability of an firm to pay interest on timely basis jennaan jechuudha. Interest ratio jechuun time interest ratio yeroo jennu dandeettii dhaabbanni tokko jechuudha yeroon dhalasaa kaffaluu danda'u jechuudha. Safarruudha jechuudha. Dandeettii dhaabbanni sun jechuudha liqii sana akkamitti akka dhalaa wajjin kaffaluu danda'u dandeettii ittiin laallu time in interest earning ratio jennaan jechuudha. Formulaan time interest ratio yeroo kan ittiin shallagnu before income tax over interest expenses jennee kan waliif hirrutaa jechuudha. Okay, mee fakkeenyi isaa haa ilaallu. For ABC company years 2001 it is income before interest tax 600 and the interest expense are 100. Isaan lamaan kana yoo waliif hirrutaa akkuma formulaa kanarra dhaabbannee 6 time dhufaa jechuudha. Yeroo jahaaf kan namni kun uwwisu yookaan cover godhuu danda'u jechuudha. Time interest kana jechuudha. ABC company kun jechuudha dhala isaa dachaaja cover godhuu danda'a jechuudha. Kanaaf ratioon kun gadaanaa ta'uu agarsiisa jechuudha. Ratioon kun gadaanaa ta'uu agarsiisuun isaa maal jechuudha? Liqeessitoonni dhala kaffalamuu qabu sun argachuu irratti riiskii guddaa qabu jechuudha. Liqeessitoonni san riiskii guddaatu irratti argamu. Maaliif dafee kan hin kaffalamne yoo ta'e osoo isaan investimentii fi wantoota garaagaraa irratti hojjechiisuu danda'u kaffaluu dadhabuun kun maalirra nama geessa jechuudha. Kaffaltii dhalaa kana guutuu dhabuun tarkaanfii seeraa fiduu danda'a jechuudha. Tarkaanfii fakkeenyaaf
yoo namni kun kaffaluu dadhabe parsantaa duraan 10 akka intarastii kaffalu yoo kan godhamu ta'e parsantaa 15 yookaan parsantaa 20 jedhamee gama seerattiin itti ol guddifachuu danda'u jechuudha kaffaltii irratti jechuudha. Haala kanaanii intarastiin keenya ittiin measure godhuu dandeenya jechuudha. The others inni bira fixed charge coverage ratio kan jennudha jechuudha. Isa lamaffaati jechuudha. Inni kunis it is a measure a firm ability to meet all fixed payment obligations such as loan principal, interest, lease payment and the preferred stock dividends. It helps to access the business organization ability to meet all fixed assets. Fixed asset ratio yeroo jennu ratioon kun dandeettii dhaabbanni tokko jechuudha kaffaltii dhaabbata yookaan kaffaltii fixed ta'e hunda guutuuf qabu kan ittiin measure goonu jechuudha. Fakkeenyaaf kan akka liqii jechuudha ijoo ta'e yookaan dhalaa kan akka dhalaa jechuudha yookaan intarastii kanneen akka kaffaltii kiraa ta'uu akkasumas aksiyoon irrattis akkamitti akka bu'aadhaan kaffalamu kan ittiin ilaallu ratio kanaanii jechuudha. Ratioon kun ammas isa dandeettii dhaabbata daldalaatitti kaffaltii fixed ta'e jechuudha hunda guutuu danda'udha jechuudha madaaluuf kan ittiin gargaaramudha jechuudha. Isa kana formula isaa yoo kan ilaallu ta'u fixed charge coverage ratio is equal to interest before income tax plus lease payment over interest plus lease payment plus principal plus stock dividend over 1 minus t jenne khallaa t is it is a tax rate. Khara khanan formula khayna khanatti fayyadamuudhaan argachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf examples assume that interest expense are 100,000 and the lease payment are 50,000, principal payment are 10,000 and the preferred stock dividend are 20,000 and the tax rate are 40%. Kennamni hundi isaa kennamee jira. Formulaan isaa kana irratti fayyadamuudhaan hojjechuu dandeenya jechuudha. Interest before income tax akkuma asii olitti kenname 600 akkasuma ida'uu 50 yookaan lease payment ilaalchisuuma 50 over 100 plus 50 or lease payment plus 10 plus 10,000 plus 2000 jenne kan itti ilaalu jechuudha. And over 1 minus t or 1 minus 40% or 0.4 jenne kan shalinu jechuudha. Deebisaan isaa yeroo kan argannu ta'u yeroo meeqatti cover godhuu danda'a jechuudha. Fixed asset kana yeroo 3.25 kan cufuu danda'u jechuudha. Fixed charge coverage jechuudha. Kanaafuu kaffaltiin dhaabbata kun jechuudha gibira duratti jechuudha yookaan interest or income before interest tax jennee isa kana duratti akkamitti akka kaffalamuun kan ittiin shalagnuudha jechuudha. Inni kun jechuudha ABC kaampaaniin kun jechuudha kaffaltii dhaabbata isaa meeqa kaffalee yookaan meeqa uwwise jechuudha 3.5 cover godha jechuudha fixed isaa. Yeroo ratioon kun amma gad aanaa ta'e hoo akkam ta'a yeroo kan jennu ta'u dhaabbatichi galiin isaa yoo gad bu'e kaffaltiin dhaabbata isaa yookaan kaffaltiin fixed isaa guutuu dadhabuu danda'a jechuudha. Kaffaluu guutuu waan kana guutuutti kaffaluu dadhabuu danda'a jechuudha. Maaliif liqiin akka pookeetii keessa seenuuf hin danda'amu waan hin danda'amneef jechuudha. Kanaaf abbootiin liqaatii fi abbootiin aksiyoonii sanii dhaabbaticha akka balaa guddaa qabutti ilaalu jechuudha. Maaliif inni yoo liqiin kun yeroo uwwisuu dadhabetti balatti akka waan kaffaluu hin dandeenyetti waan laalaniif ofirraa measure godhuu jechuudha. Haala isaa arma irratti ilaalle kanaan jechuudha. The others profitability ratio kan jedhu kana isa kana type video itti aanutti ilaalla. Maaliif inni kunis type heddummaata jechuudha. Gross profit margin, operating profit margin, net profit margin, return on investment, return on equity and earning per share jee
taayippiin isaatis bal'aa ta'ee argamaa jechuudha. Isa kanatti kophatti kan shortilii gabaabsinee isinii fi nutaa jechuudha. Arraaf qophiin keenya kanuma fakkaataa. Qophiin keenya yoo isinitti tolu ta'e like share godhuudhaan nu jajjabeessaa. Komentii jalatti akkuma beekamu nu hawwisiisaa isin jenna. Gaachana nuuf tahaa waan nurraa eegamu hundas komentii jalatti nu barreessuudhaan nutis waan sirreeffachuu qabnu hundaan isiniif sirroonee argamuudhaaf jechuudha. share godhuudhaan miseensa nuuf horaa isin jenna. Qophiin keenya irraaf kanuma fakkaataa. Galatoomaan isin jaa.